Nagaan isiniif ta'u daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan ABC Medical FIBTV waliin ta'uudhaan waa'ee fayyaa keenyaa torbanitti qopheessinee isiniif dhiyeessinu kan torban kana amma jalqabeera. Nu waliin turaan afeerraa kooti. Egaa har'a waa'ee koronaa vaayirasii walii wajjin muraasa ergi ilaallee booddee waa'ee dhukkubbii duddaa baak peentiin jennu walii wajjin ilaalla. Keessumaa qabadhee dhiyaadheetan jira. Keessumaan koo har'a barataa speeshaalistii wal'aansa baqaqsanii yaaluu kan sammuu fi spinal cordiiti. Dr. Mootii Balaay. Dr. asitti waan argamteef guddaan si galateeffadha. Sinis galatoomaa fi rakkisaniif. Egaa Dr. koronaa vaayirasii irra darbuun dandeenyu amma weerararra jirra waan ta'eef waa'ee koronaa vaayirasii muraasa ilaalle akkasumas biyya keenya keessatti akkaataan itti lakkoofsi isaa dabalaa jiru ilaalleeti gara speeshaalitii keetiitti gara baak peen yookaan dhukkubbii duddaa akkasumas immoo furmaata dhukkubbii duddaa qabu maal fakkaata kan jedhutti deebina. Egaa akka addunyaatti vaayirasiin kun gara namoota miliyoona 4 olii infect godhee jira yookaan immoo vaayirasii kanaan qabamanii jiru. Isaan keessaa namoonni 276 ol ta'an immoo dhibee kanaan du'anii jiru. Akka biyya keenyaatti immoo gaafa deebinee ilaallu namoonni 196 ta'anii dhibee kanaan qabamanii jiru. Mee waliigala dhibee kana yookaan weerara kana akkamitti ilaalaa jirtati? Dhugaadha akkuma atu jette weerarri dhukkuba koronaa vaayirasii yookiin COVID-19 kana ammas akkuma tuffetti jira. Lakkoofsa daran dabalaa jira. Guyyaa torban lama hin guunne keessatti baay'atee torban sadii keessatti miliyoona 2 irraa gara miliyoona 4 fi 14,000 naannoo sanaatti ol guddatee jira. Kun jechuun parsantii dhibbaan yeroo gabaabaa keessatti dabaleera jechuudha. Egaa amalli dhukkuba kanaa duras kan beekamuu qabu adeemsi inni itti lakkoofsa dabalaa deemu yeroodhaa yerootti caalaa deemaa jechaadha. Maaliif jalqaba yeroo jalqabu suuteedha kan dabalu Ameerikaa keessattis biyyoota warra kaanii keessattis yeroo ilaallu jalqaba suuta deema. Yeroo baay'ee lakkoofsa 100 erga darbee booda exponential haala jedhamu yookiin immoo daran saffisaan dhukkubni kun dabalaa deemaa jechuudha. So akkuma tu jette biyya keenya keessatti guyya 3 darban kana keessatti gara namoota 49 dhukkuba kana qabame dura garuu yeroo ilaallu nama 49 dhaqqabuuf yoo xiqqaate gara torban lama fi isaa olii nutti fudhatee jira. Kana jechuun ji'a kana booda immoo yookiin immoo ji'a 2 kana booda immoo haalitti dhukkubni kun dabalaa deemu baay'ee sodaachisaa ta'uu mala. Kanaafuu amaluma dhukkubichaati duras irra deddeebinee waa'ee kana irratti to'ataa turre akka ogeessota fayyaa Oromiyaattis akka biyyaattis waliigala uummanni keenya yookiin hawaasni keenya akka hin daganne amalli dhukkuba kana suuta daran dabalaa akka deemu hubatanii of eeggannoo jiru cimsuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Egaa mee Dr. lakkoofsa gidduu kanaa gaafa ilaallu keessumaa jalqaba dhibeen kun biyya keenya keessatti gaafa ergi galee booddee dhibbantaadhaan gaafa hirru garri dhibbantaa 60 namoota biyya alaadhaa galanii biyya kana keessa jiranidha. Mandatory quarantine yookaan immoo lafa isaaniif qophaa'e biyya alaatii gaafa dhufan lafa isaan turan keessatti namoota turantu qaba. Dhibbantaan 20 kan ta'u immoo namoota tuttuqqii namoota kan biraa wajjin qaban akka ta'e ni argisiisa. Namoota confirmed ta'anii wajjin tuttuqqii kan qabanii dhibbantaanii 15 kan ta'u immoo biyya alaa kan hin deemne tuttuqqiis kan hin qabne shakkii kan qabanii akka ta'e argisiisa. Warri kaan immoo sababii hojii isaaniitiif kan jedhu jira parsantiin 5 wayii kan ta'u jechuudha. Amma garuu lakkoofsi engadda argine namoonni 49 guyyaa 2 keessatti qabaman suni baay'een isaanii dhibbantaanii baay'een uummata keessa kan jiran akka ta'e ni argisiisa. Ammas community keessa yookaan immoo biyya keenya keessa namoota keessa dhukkubni kun faca'eeraa jechuu dandeenya. Akkasumas immoo eeggannoon uummati keenya gochuu qabu maal ta'uu qaba karaa kana? Dhugaa jettee amma wanti baay'ee yaaddeessaa ta'e argamu lakkoofsa isaarra iyyuu amma dhukkuba kana eenyu irratti argame namoota akkamiitu
infekshinii kana godhatee qabaatee isa jedhu. Egaa akkuma dura jette dhukkubni kun beekamaadha biyya alaarraa gala. Kanaafuu jalqaba namoota biyya alaarraa dhufan irratti mul'ata. Sana booda suutaan hawaasa keessa gala. Baay'ee sodaachisaa kan godhu ispeeshaalii biyyoota akka kan keenya diinagdeedhaan xiqqoo duubatti hafoo ta'an keessatti hawaasa keessa yoo gale hawaasa kana keessa adamsanii qabuun baay'ee ulfaata. Maaliif namoota biyya alaarraa dhufan kwarantiinii keessa jiran yeroo gabaabduu keessatti yookiin immoo lokaalaayiz godhanii hammatee qabachuun ni danda'ama. Garuu akkuma ati jette lakkoofsi amma dhiyeenya kan argaa jirru namoota biyya alaa dhufan faanas wal quunnamtii kan hin qabne namoota dhukkubsatan faanas wal quunnamtii kan hin qabne namoota akkasii irratti hawaasa keessattidha kan mul'achaa jiru. Kuni maal agarsiisa? Community spread yookiin community transmission haala jennu ifatti mootummaan community transmission yookiin spread yookiin hawaasa keessa faca'insa eegaleera jedhamee ibsamuu baatullee mallattoon amma nuti argaa jirru isa fakkaata baay'ee sodaachisaa. Kanaafuu hawaasni keenya daran of eeggannoo isaa cimsuu qaba. Inni kaan chaalenjiing yookiin immoo baay'ee sodaachisaa kan godhu baay'een isaanii dhukkuba kanaan yoo qabamanii mallattoolee agarsiisuu dhabuu danda'u. Mallattoo kan agarsiisan parsantii 15 fi isaa gadi. Kan agarsiisan 85 nimooniyaa yookiin immoo dhukkuba sombaallee qabaachuu dhiisuu danda'u qufaa fakkaata. Kanaafuu namoota sana akka haalatti iskiriin godhanii teest godhanii bira gahantu hin jiru. Maaliif nuti iskiriiniing itoo hin ta'in kan gochaa jirru yookiin immoo namoota dhukkubsatiin irratti itoo hin ta'in teestidha namoota dhukkuba qaban irrattidha kan gochaa jiru. Kanaafuu lakkoofsa hawaasa keessa jiru baay'ee gadi bu'aa lakkoofsa xiqqaadha kan nuti amma lakkoofsa argaa jirru jechaadha. So namoonni dhukkuba kana sirriitti hin argisiisne garuu daddabarsuu kan danda'an namoota immoo dhukkuba kana moor hubamuu danda'an bira salphaatti adeemsa keessa gahee balaa guddaa fiduu danda'a jedheen yaada. So akkasitti hubatamee hawaasni keenya of eeggannoo dura jirurra amma moor caalaatti cimsee nama kamiiniyyuu nama wajjin jiraatu hiriyaa ta'uu danda'a namni keenya yeroo baay'ee nama hin beekne irraa qofa of eega. Garuu dhukkubni kun kan dhufu nama nuti beeknu nama wajjin oolurraa ta'uu mala. Kanaaf nama kamiiniyyuu faana tuttuqqaa hir'isuu personal hygiene yookiin immoo qulqullina mataa ofii qodoota waan tokko meeshaa yeroo tuttuqqan eeguun baay'ee barbaachisaadha. Akkasitti hubadha haala jiru akkasitti yaadamee gaariidha. Dhibeen weerarri kun haa jiraatu iyyuu maleessa dhibee warri kaan immoo ammas nama ajjeesaa jiru, nama miidhaa jiru, nama safar gochisiisaa jiru. Health care systemiin keenya yookaan kenniinsi tajaajila fayyaa biyya keenya keessa jiru, naannoo keenya keessa jiru maal ta'uu qaba? Uummannis immoo haala kamiin tajaajila argachuu qaba jettanii yaaddu? Sababiin isaa wantoota argaa jiru tokko waan qabnuuf jechuudha. Namoonni keessuma chronic illness qabanii dhibee namarra turu qabanii mana yaalaa dhaquu sodaachuu sababiin isaa isaanis immoo highly vulnerable warra ta'an warra dhibeen kun yootti dhufe isaan miidhuu danda'u waan ta'eef gara mana yaalaa deemaan jiranii dhibeen inni isaan dura qaban immoo isaan miidha waan ta'eef jarreen kun maal gochuu qabu jettanii yaaddu? Yaada gaarii kaastee kun wanta xiyyeeffannaan itti kennamuu qabudha. Akkuma duruu jedhame namoonni dhukkuba kanaan hubamuuf daran exposed ta'an kun saaxilaman kun of eeggannoon isaan godhan kan kamiyyuu caaluu qaba kan kamiyyuu caaluu qaba. Kan jechuun garuu namoonni naannoo isaaniitti jiran of eeggannoo hin goone deemee namoota sana bira gahuu hin oolu jechuudha. Garuu inni amma koronaan kun karaa baay'ee miidha. Tokkoffaa dhiibbaa inni health sector yookiin immoo dhaabbata fayyaa irratti geessisu baay'ee ol ka'aadha. Kana jechuun lafatti namni dhukkuba biraatiif yaalamu baay'ee dhiphisaa jechaadha. Namni keenya namoota dhukkuba kanarraa dandamatan lakkoofsaan qofa ilaaluun yookiin immoo namoota hammamii ajjeessa jedhu qofaa ilaaluun dagatamuu hin qabu. Garuu namoonni dhukkubsatan kun yeroo baay'inaan gara hospitaalaatti deeman namoonni yaalii biraa argachuu qaban haadholiin iddoo bakka da'umsaa hin dhabu namoonni dhukkuba onnee qaban namoonni dhukkuba sukkaaraa yeroo gabaabduu keessatti isaan lubbuu isaanii gaaga'uu danda'u iddootti yaalaman hin dhabu jechuudha. Kanaaf akkasii ta'uu yaadamee dhiibbaan koronaan kun geessisu dhukkubicha mataa isaarraa qofaa kan hafe dhukkubsattoota gara biraa irratti illee bakka isaanitti yaalaman dhiphisuu dhaabbata fayyaa kana baay'ee akka dhiphatu gochuudhaan lubbuu namoota baay'ee dhukkuba biraatiin illee akka dhabnu ni taasisa jechuudha. So akkasitti yaadamee gaariidha. Kanaafuu kenniinsa tajaajila fayyaa keenyaatti fufiinsa kan qabu akkasumas immoo keessumaa warra koronaa hospitaala koronaatti yaalamuu fi
hospitaalli warri kaan itti yaalamantu sirriitti gargar ba'anii kan jedhu anis yaada qaba. Sababiin isaa namoonni sodaatanii dhibee warra kaaniin immoo akka hin miidhamneef. Egaa nutis immoo akka ogeessotaatti waan qopheessine ni qabna. Fakkeenyaaf laayinii 724 irratti namoonni dhibee garaagaraa qaban bilbilanii yoo doktor jedhanii yoo hakima isaanii dubbisuu barbaadan akkasumas qorichi isaanii yoo jalaa dhume kan itti tajaajilaman qopheessinee jirra. Egaa daawwattoota keenya 724 yoo doktor jettanii yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu jechuudha. Gaaffii garaagaraas yoo qabaattan. Mee doktor galatoomisin jechuun fedha. Egaa gara back pain yookaan immoo dhukkubbii dugdaatti adeebinu. Dugdi keessa dhukkubaa isin. Egaa dugdi nama dhukkubaa dafee dhukkubuu danda'a. Dhukkubbii dugdaa parsantii gara 60 haga 90 lifetime risk namni tokko bara jireenya isaa keessatti dhukkuba dugdaadhaan qabamuunsaa carraansa baay'ee ol ka'aadha. Kanaafuu yeroo ta'etti sa'aatii murtaa'e tokkotti ta'uu danda'a bara jireenyaa isaa keessatti dhukkuba dugdaa kanaan hubamuun waanuma jirudha. Lakkoofsi idil addunyaa agarsiisu haga parsantii 90 namoonni hundumtuu dhukkuba kanaan akka qabamanidha. Kanaaf isaan keessaa tokko ta'uun. Egaa namoonni yeroo baay'ee dhukkubbii dugdaa yeroo salphaasaatti irruma darbu garuu gaafa cimaa deeme akkasumas immoo mallattoolee ciccimaa kan akka miila fuudhuu dadhabuu akkasumas immoo miilli koo jallisaa waan dhaga'uu dadhabee anaa doole jedhan sana yeroo sana sirriitti himatu malee namoonni baay'een dhukkubbii dugdaa ni qabaatu. So kanaaf immoo riiziniin baay'een jiraachuu malanna. Mee dhukkubbii dugdaa kan fidan maal fa'i? Egaa akka seensaatti akka nu gargaaruuf egaa yeroo baay'ee namni dhukkubbii dugdaa yeroo jedhe yaadu rakkina narvii yookiin immoo rakkina maashaaf lafee faana wal qabsiisee ilaala. Egaa waliigala namni tokko sirna qaamaa adda addaa baay'ee ni qaba. Sirni qaamaa kun waliigalteedhaan wal faana hojjechuu qabu. Sirnoonni qaamaa keenya waliigalteedhaan wal faana akka hojjetan kan gargaaran tokko sirna narviiti, inni kaan sirna endokiriiniiti. Sirna narvii kan yeroo ilaallu bakka gurguddaa lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Sirna narvii biirtuu fi sirna narvii naannawaa kan jedhu. Egaa sirna narvii biirtuu sammuu spinal cordii qaba. Nuti irratti xiyyeeffannu tokko spinal cordiidha. Spinal cordiin kun duuba sammuudhaa kaasee akka teessumaatti kan jiru. Sochii sammuu fi qaamota biraa gidduu jiru kan qindeessu akkasumas immoo gochoota rifuulii yookiin rifleeks kan jedhaman kana kan to'atu wantoota ariitiidhaan yookiin itoo hin beekamiin battalumatti gootu kan to'atudha. Kanaafuu hojii guddaa hojjetaa baay'ee barbaachisaadha. Maaliif sammuu fi qaamni keenya waliigalteedhaan wal faana akka hojjetan dirqama qaamni kun fayyaa ta'uu qaba. Inni kaan naannoo dugdaa afaan wal qabatee kan jiru gaayu sirna maashaa fi lafeeti. Lafeen kun lafee guutuu wiirtuu kan jedhamu yookiin immoo agjaal iskeleetan kan jedhamu. Mee kanarra haa ilaallu doktor. Egaa sirna lafee keessaa sirni lafee bal'aadha. Sirna lafee guutuu kan wiirtuu jennuu fi sirna lafee immoo kun isa agjaal iskeleetan jennudha. Kan of keessatti qabata. Kun immoo inni tokko lafee dugugguruuti. Kan asirratti mul'anni immoo tokko buqqee mataa akkasumas immoo lafee cinaachaa kanarratti kan mul'achuu baatu iyyuu lafee cinaachaa kan of keessaa qabuu fi lafee qomoo yookiin immoo sternum kan jedhamudha. Kana keessaa inni guddaan inni bu'uurri lafee guutuu wiirtuu kana irratti kan argamu lafee dugdaa yookiin immoo lafee dugugguruu kan jedhamudha. Inni kaan immoo lafeen warri kaan kan irraa ala kan jedhan yookiin immoo appendicular skeleton kan jedhaman kun hundi isaanii kan wal qabatan lafee dugdaa kanaatiin jechuudha. Lafeen guddaa kun hojii guddaa hojjeta. Lafee warra kaan wal qabsiisa. Lafee guutuu qoochoo jennee waamuu dandeenya. Yookiin immoo appendicular skeleton isaan faana kan harkaa kan miilaa jechuudha. Isaan faana wal qabata. So lafeen dugdaa kun yookiin lafeen dugugguruu baay'inaani 33 ta'u. 33 egaa buqqee mataarraa hanga lafee mo'oo yookiin pelvic bone yookiin immoo lafee teessumaatti kan diriiranii argamanidha. Akkuma argaman isaanis immoo lafeen kun dura gubbaa jalaan kan diriiranii maashaaleedhaan kan wal qabatanidha. Maashaa kana keessaa tokko diiskisa jennu gidduu isaanii kan jirudha. Kuni pireesharii yookiin immoo dhiibbaa lafee kan gidduu jiru kan to'atu akkasumas immoo yeroo ulfaatinni tokko nam tokko qabate yookiin immoo wayitima mataa isaallee wal qixa distribuut gochuuf tajaajila jechaadha. Wantoonni kun hin jiran taanaan wal dhiibbaa yookiin immoo lafee gidduutti taasisuun dhukkubas fiduu ni danda'a akkasumas immoo narvii miidhuu danda'a jechaadha. Egaa lafeen dugdaa kun ujummoo walitti galuu yookiin immoo qaawwa walitti galuu qabu. Qaawwi kun
probably yoo mul'ata ta'e kan gidduu keessan qaawwa jirudha sana keessa spinal cord isa jenne sirna narvii wiirtuu keessaas jennetu keessatti argama akkasumas immoo ulaawwan qabu duubaaf fuulduraan ulaawwan kanaaf immoo narvoota yookiin immoo spinal nerve warra keelloo sana jechuudha warra keelloo kan narviitu achiin baha sirna narvii naannoo keessaa tokkodha isaanii hundee duubaaf boodaa jedhamanii qabu dorsal root ventral root jennee waamuu dandeenya narvoonni kun baay'ee barbaachisoodha maaliif ergaa sammuu fi spinal cord irraa fuudhanii gara qaamolee keenyaatti dabarsu jechuudha. Qaamota hojii raawwachiistuutti dabarsu. Warri kun akkasumas immoo ergaa qaamota keenya irraa fuudhanii gara sammuutti geessanii sammuun akka deebii itti kennu yookiin immoo gara hojiitti akka jijjiiru gargaaru jechaadha. Kanaafuu kun kanneen keessaa gaa sababa kan ta'an dhukkubbii dugdaatiif sababa kan ta'an maal fa'i? Maaltu maal gaafa ta'u dhukkubbii dugdaa uumama? Gaariidha. Egaa dhukkubbii dugdaa yeroo jedhamu baay'inaan bakki isaa lower back pain yookiin immoo dhukkubbii dugdaa isa gara gadiiti. Naannoo qomoo irratti kan argamu ta'uu ta'in baay'inaan kan argaman % 99 naannoo sana kan ta'u dhukkubbii dugdaa isa gara gadiiti jechuudha. Kun egaa dhukkubbiin kun eessatti dhagahama yoo xiqqaate lafee cinaachaa warra gadiitii kaasee hanga lafee teessumaa gidduutti bakka kamiyyuu kana gidduutti argamuu danda'a. Achitti fiil gochuu danda'u jechuudha. Achitti fiil gochuu danda'u. Kun egaa dhukkubbii dugdaa jennee waamna. Dhukkubbiin dugdaa kun maddi isaa maali? Namni dugdi isaa maaf dhukkubsataa? Dhibeen isaa maali? Egaa dhukkubbiin kun mallattoo dhibeeti malee mataa isaatti dhibee miti. Mallattoo dhibee tokkooti. Kanaafuu dhibee sana adda baasanii namni tokko dugdi isaa maaf dhukkubsata jedhanii beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Namni kamiyyuu dhukkubbiin akkasii yoo itti dhagahame egaa dhukkubbiin dugdaa kan yeroo gabaabaa ta'uu danda'a acute kan jennu yookiin immoo dhukkubbii dugdaa yeroo dheeraa kan fudhatu chronic ji'a 3 ol kan fudhatu ta'uu danda'a yookiin isa gidduutti kan uumamu ta'uu danda'a. Kanaafuu maddi isaa maali jennee yoo gaafanne egaa gaaffii nama baay'eeti nama hedduuti akkasumas immoo gaaffii qorattootaati gaaffii ogeessotaati gara %85 kan ta'u sababiin isaa hin beekamu specific diagnosis yookiin immoo rakkina kanadha dhukkubbii dugdaa kan natti fide jedhanii beekuun hin ulfaata jechuudha. Garuu walumaa gala maashaaf lafee irraa kan ka'e yookiin immoo makaanikaal lower back pain jedhamee kilaasifaayidha %15. Kana keessaa kan nuti irratti diskas gochuuf yaadne egaa %1-3 kan ta'an diiskii faana wal qabatee ishee kan gidduu jirtu diiskii waan fakkaattu kana gidduu jirtu kana faana wal qabatee diiskiin kun bakka isaanii irraa mucucaatanii deemanii nervoota kana irratti dhiibbaa geessisu yookiin immoo ituma mucucaatiin bakka sanatti ta'anillee madda dhukkuba dugdaa ta'uu danda'u. Kanaaf %1-3 kan ta'an sababii diiskii ta'uu danda'a dhibban ta'an jechaadha. Kanneen keessaa warri kaan immoo %10-13 kan ta'ani fakkeenyaaf dhiitoo yookiin kaansarii ta'uu danda'a, infekshinii ta'uu danda'a, cabiinsa lafee ta'uu danda'a. Akkasumas immoo egaa nerviin sababa maalimaan haa ta'u nerviin garmalee miidhamee nerviin kun miila keenya akka hin sochoofanne yookiin immoo fincaan bobbaa akka hin qabanne yookiin immoo baafachuu dadhabuu warra akkasii ta'uu danda'u. Kanaafuu %85 baay'inaan sababni isaan hin beekamiin iyyuu malee baay'een isaanii dhukkubbiin dugdaa gara %90 kan ta'an ofii kan fayyanidha. Torban 4 keessatti yoo baay'ate yookiin ji'a 1 keessatti ofii isaanii kan fayyan yookiin kan bayyanatan ta'uu malu. Isaan egaa yaaliinis godhamee ta'uu hin godhamiinis daataa agarsiisudha. Kana jechuun %10 kun yeroo hundumaa xiyyeeffannoo barbaada. Xiyyeeffannoon itti godhamuu qaba. Maaliif akkuma jenne dhukkuboota ciccimoo ta'an duuba jiraachuu danda'u. Fakkeenyaaf kaansarii ta'uu danda'a, infekshinii ta'uu danda'a, yookiin immoo nerviin nama sana baay'ee miidhame ta'uu danda'a, wanta yeroo hin laanne ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu namni kamiyyuu dhukkubbii dugdaa yeroo itti dhagahamu ogeessa fayyaa ilaaluun yookiin immoo gara mana yaalaatti deemee sababa dhukkubbii kana baruuf yaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaan daawwachoota keenya kan daawwachaa jirtan ABC Medical F5 TV waliin waa'ee fayyaa keenyaa qopheessine isiniif dhiyeessuudha. Dr. Mootii Balaayitu na wajjin jira. Dr. Mootii Balaay barataa speeshaalistii yaala baqaqsanii yaaluu kan sammuu fi spinal cordiiti. Waa'ee dhukkubbii dugdaa walii wajjin ilaalaa jirra. Ammas turtiin keessan waliin ta'u. Mee Dr. egaa amaloota akka dugdi keenya nu dhukkubu godhan keessa amaloota akkamii jiru? Biiroo keessatti akkasumas gaafa ciisnu amaloonni akka dugdi keenya nu dhukkuban yookaan immoo rakkoolee sila jennu fiduu danda'u jennee
kan keenyu maal fa'aa jira? Egaa sababni diiskiin kun yookiin dhukkubbiin dugdaa gara gadii itti dhufu yookiin kan diiskii ta'uu danda'a yookiin immoo sababoota biraa hin beekamiin ta'uu danda'a kan mala dhahan jiru qorannoodhaan tokkoffaa makaanikaal injurii kan jedhan yookiin immoo ulfaatina adda addaa humnaa ol ta'an baachuu faana kan wal qabate yookiin immoo hojii sochii qaama baay'ee barbaadan faana kan wal qabatu hojii akkasii yeroo dheeraa hojjechuu inni kaan immoo pooscherii yookiin immoo iddoo taa'an tokko irratti yeroo dheeraaf turu fakkeenyaaf taa'anii yeroo dheeraa turuu ta'uu danda'a yookiin immoo dhaabbatanii qaama ofii sochoosiin yeroo dheeraa turuu ta'uu danda'a. Inni kaan akka genetic study qorannaa biyya Austraaliyaa keessatti gaggeeffame especially diiskii faana wal qabatee predisposition yookiin genetic predisposition twin study yookiin immoo namoota lakkuu irratti garuu amala hojii adda addaa kan qaban irratti gaggeeffame kan argame lamaanuu warri twin ta'an kun dhukkuba diiskii kanaaf wal qixa saaxilamuu agarsiisa. Kanaafuu haga ta'e genetic background disk qaba. Inni kaan immoo amalumaan disk kan jennu kuni ujummoo dhiigaa yookiin nervii ujummoo dhiigaa yookiin immoo dhiiga mataa isaa hin argatu. Ujummoo dhiigaa geessuuf hin qabu specifically kan inni argatu diffusioniitiin yookiin immoo tatamsa'ina dhiiga naannoo isaa jiruutiin kuni mataan isaa diiskiin akka goggogu akka miidhamuuf amaluma mataa isaatiin kan saaxilame ta'uu danda'a jechaadha. Kanaafuu warra kan akka sababaatti tarreessuu dandeenya. Boqonnaa muraasa fudhannee walitti deebina nu waliin turan ammas afeerraa kooti. Egaan daawwattoota keenya turtii muraasa booddee walitti deebineerraa kan walii wajjin jiru Dr. Mootii Balaayi waa'ee dhukkubbii dugdaa walii wajjin ilaalaa jirra. Dhukkubbii dugdaa keessaa immoo diiskiin maal inni? Diiskiin dhukkubbii dugdaa akkamitti fida? Mallattooleen rakkoo diiskiitiin dhufan maal fa'i? Akkamitti yaalamu? Rakkoo dhukkubbii dugdaatiif furmaanni jira. Furmaanni isaanii immoo maal fakkaatu kan jedhu walii wajjin ilaalla. Ammas nu waliin turaan afeerraa kooti. Mee Dooktar waa'ee diiskiitti adeebinu. Diiskiin kun faayidaa akkamii qaba? Yeroo kam miidhama? Egaa diiskiin kun akkuma jenne tokkoffaa lafee dugdaa yookiin immoo dugguruu gidduutti kan argaman ta'ee lafeen dugguruun kun akka wal hin riigne yookiin immoo sochii lafee dugdaa kana waalteessee wal qixa ulfaatina jiru distribuut godhee gara qaamaatti akka deemu kan gargaarudha. Faayidaan isaa baay'ee guddaadha. Yoo diiskiin kun miidhame tokkoffaa nervii naannoo sana jiran irratti nervii lafee gidduu jiru irratti dhiibbaan uumama. Lammaffaa immoo sochii hin barbaachisne lafee gidduutti kan adeemu ta'e kunis immoo dhukkubbii dugdaa hamaaf yookiin immoo cimaaf saaxiluu danda'a. Egaa rakkinni diiskii maaliin dhufa isa jenne egaa tokkoffaa akkuma dura jenne haala hojii faana wal qabate ulfaatina guddaa baachuu yeroo baay'eef taa'uu yeroo baay'eef dhaabachuu inni kaan haala ciisichaa faanallee wal qabataa namni yeroo ciisu daddabee ciisuu hin qabu maaliif akka haala uumama dugguruu dugdaa kana kan baalaansisaa haala eegeen waalteessee sirna sanaatiin ciisuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Inni kaan balaas ta'uu danda'a namni yeroo adda addaatti balaa nuti baay'ee yeroo sanatti nuti hin dhagaamne ta'uu danda'a. Kufaatii wanta adda addaa garuu adeemsa keessa diiskii irratti dhiibbaa fiduu danda'a jechaadha. Warri kun egaa akka sababaatti. Meegaa isaan keessa yaalii gara diiskii rakkoo diiskii ta'an dhufanii itoo dhufiin dura mallattooleen argisiifan dhukkubbii dugdaa qofa moo wantoonni biraan jiru? Diiskiin rakkoo gaafa qabaatu. Gaaffii gaariidha. Egaa kana walii galatti akkuma dhukkubbii dugdaatti jennee haa fudhannu maaliif namni gaa dura yeroo itti dhagahamu diiskii ta'uu isaa hin beeku dhukkubbii dugdaa qaba. Haa ta'u iyyuu malee egaa parsantii 90 ofii fayyaa jennee haa yaadnu iyyuu malee parsantiin 10 suni warri hafan baay'ee sodaachisoodha. Sababni isaa beekamuu qabu. Keessumaa kaansarii ta'uu dhabuu, infekshinii ta'uu dhabuu akkasumas immoo nervii irratti dhiibbaan jiru garmalee humnaa ol kan ta'eef yeroo kan hin kennine ta'uusaa adda baasuun barbaachisa. Kanaafuu reflux with back pain yookiin immoo mallattoo baay'ee sodaachisoo dhukkuba dugdaa faana wal qabatanii maaltu jiru warri kanas jedhu gaafachuun barbaachisaa ta'a. Fakkeenyaaf nam tokko dhukkubbii dugdaa yeroo qaba tokkoffaa umurii isaa ilaaluun barbaachisaadha. Nam tokko dhukkubbii dugdaa yeroo umuriin isaa yeroo baay'ee waggaa 70 fi isaa ol yoo ta'e akkan keenyaatti 50 jennee fudhachuu danda'a yookiin immoo umurii waggaa 20 gadi yoo ta'e. Egaa umuriin kun umuriitti dhukkubbii dugdaa baay'een amaleeffatame miti waan hin taaneef kana xiyyeeffannaadhaan ilaalu kaansarii ta'uu mala yookiin dhiitoo ta'uu mala yookiin waan biraa isa jedhu fookasii irratti kennuun barbaachisaadha. Inni kaan namni sun kaansarii gara biraa kan dura yaalame qaba. Fakkeenyaaf breast kaansarii kan harmaa ta'uu danda'a yookiin immoo kaansarii qaama keessa adda addaa ta'uu danda'a. Kanaafuu
kaansarii akkasii qaba historikaali yookiin kan dura jedhu gaafatanii adda baasuu barbaachisa maaliif kaansariin qaamarraa gara dugdaatti tamsa'uu waan danda'aniif. Inni kaan immoo dhukkubbii dugdaa faana wal qabate ho'iinsa qaamaa qaba laata namni suni qaamni isaa hin gubaa. Ho'iinsa qaamaa qaba kanas gaafachuun baay'ee barbaachisaadha maaliif infekshinii yoo qabaate namni tokko dhukkubbii dugdaa qofa osoo hin ta'in isa faana wal qabate qaama fa'aa ho'isuu ni fida jechuudha. Inni kaan qoricha fayyadamullee qoricha fakkeenyaaf steroid kan jedhaman sababa adda addaaf kan kennaman jabaatina lafee kan hir'isan akkasumas dandeettii dhukkuba dandamachuu kan hir'isan qorichoota akkasii namni sun fudhachaa jira taanaan yookiin cabinsaaf yookiin infekshiniif saaxiluu waan danda'uuf kanallee adda baasuun ni barbaachisaa. Dhukkuba sukkaaraa qabaa hin qabu isa jedhu adda baasuun barbaachisaa. HIV dhukkuboota warra biraa dandeettii dhukkuba dandamachuu gadi buusan gaafachuun barbaachisaa kan adda baafachuun barbaachisaa. Inni kaan immoo balaan irra gahee jira yeroo gabaabaa keessatti yeroo tures ta'uu danda'a maaliif cabinsa lafee jiraachuu waan danda'uuf cabinsa lafee yeroo gabaabaa keessatti yaalamuu qabu ta'uu waan danda'uuf kanas gaafachuun barbaachisaa. Inni kaan natti dura na gaafate baay'ee barbaachisaa waan ta'e dhukkuba dugdaa faana wal qabate dhukkubbiin gara miillaatti deemu sarara isaa eegee kan tamsa'u sarara narvoonni qaqalloon kun bahanii gara qaama hojii raawwachiistuutti deeman hordofee kan deemu dhukkubbiin sun jira. Fincaan qabachuun ni rakkisaa nama sana yookiin immoo fincaa'uun ni rakkisaa isa jedhu bobbaalli akkasuma qabachuu fincaa'uu dadhabuun ni jira. Kanas baay'ee gaafachuun barbaachisaa. Inni kaan immoo sababiin isaa warreen narviin diskii kana keessaa baba'an kuni warra isin amma jettan fakkeenyaaf kan fincaa'uu akkaataa nuun itti to'annu akkasumas immoo sagaraa gaafa teenyu kan to'atanii narvoota kana keessa jiru waan ta'eef miilla keenyas immoo kan to'atan narvoota kana keessa jiru waan ta'eef isaaniin narvii wajjin waan wal qabate adda baasuun dirqama taa'ee jiru. Dirqama amma gaa hulaa yookiin qaawwan kana yeroo arginu qaawwan kun karaatti narviin bahudha. Diskiin kun asirratti diskii iddoo isaa eeggatee haalaan iddoo gaarii taa'ee jirudha. Garuu diskiin kun yeroo mucucaatu deemee wanta kana dhiphisu yookiin immoo dhiibbaa kanarratti uumuu danda'a. Dhiibbaa kanarratti yeroo uumu gaa dhukkubni nutti dhaga'amu narvii kana hordofee deemaa jechaadha. Narviin kun fakkeenyaaf gara miillaatti deema yoo ta'e gara miilla abgudduusa guddaatti deema yoo ta'e ishee hordofee haga gad aanutti haga jallaatti dhukkubni itti dhaga'amaa jechuudha. Kuni kan agarsiisaa. Inni kaan immoo luktillee paralaayizii jedhama yookiin immoo humna dhabuu ni danda'a. Hadooduu ni danda'a. Maaliif narvoota dhaamsa geessistu ta'uu danda'a yookiin narvoota dhaamsa sammuurra spinal cord irraa fuutee gara qaamaatti geessu ta'uu danda'a. Kanaafuu wannoota kana gaafatanii adda baasuun yookiin ofirratti ilaaluun miilli koo laafeeraa deemuu hin danda'u fincaan qabachuun rakkinni jira hin jiru bobbaa qabachuun rakkinni jira hin jiru kan jedhamu ofirratti ilaaluun yookiin addaafachuun barbaachisaadha. Irra caalaa immoo gara ogeessa fayyaa deemanii gorsa fudhachuu yookiin ilaalamanii wantoota kun jiraachuuf hin jirre isaanii adda baasuun barbaachisaadha. Kanaafuu yaalii isaa kan dursu ni jalqaba maal ta'uu danda'a isa jedhu adda baasuuf yaaluu. Meegaa gara yaala dhibee kanaatti haa deebinuuti. Dhibeen kun tokkoffaa yaalamuu danda'e. Achumaan gireediitti laattu natti fakkaata prolaapsii kan jennu kana yookaan immoo gaafa inni ba'u gireedii isin itti laattan ni jira. Gireedii isa kamtuu yaala kamiin deebi'a gireedii isa kamtuu immoo opereeshinii barbaada ni deebi'aa kan jedhu walii wajjin ilaalu. Tole. Egaa yaalii ni jalqabaa inni dura dhukkuba sana adda baafachuudha. Inni lammaffaa haa ta'uuti egaa namni suni dhukkuba diiskii qaba jennee haa yaadnu egaa parsantii tokko haga sadii haa ta'u iyyuu malee namni sun dhukkuba diiskii yoo qabaate maal goona maaltu ta'uu mala isa jedhu irratti dubbachuun barbaachisaadha. Egaa akkuma ati jette diiskiin zoonii yookiin immoo iddootti herneet godhu yookiin iddootti mucucaatu adda addata seentiraal ta'uu danda'a. Egaa kun more of teeknikaaliidha. Mallattoo namni sun agarsiisus diiskiin kun eessa jira isa jedhu irratti hundaa'a. Inni kaan immoo diiskiin kun hammam baheera kan jedhu irratti nomenclature yookiin immoo maqaa adda addaatu kennamaa fi diffuse disk bulge kan jennu parsantii 50 ol callisee diiskiin kun kan mucucaatu ta'uu danda'a yookiin immoo disk herniation yookiin immoo qaama diiskii keessa ishee keessaa muraasa parsantii 50 gadi kan ta'e haalatti baatee haqxee narvii irratti dhiibbaa geessistu jiru isaanii akkasuma gosa mataa isaanii qabu diiskii sana faana iddoo inni jiru faana ol qabatee mallattoon inni agarsiisu irratti hundaa'a jechuudha. Egaa wanti hubatamuu qabu namni tokko diiskiin isaa waan mucucaateef qofa dhukkubni ittiin dhaga'amu yookiin immoo dhukkubni hin dhufu. Namni baay'een diiskiin isaanii bakka irraa kan mucucaate ta'ee kan dhukkubbiin kan ittiin dhaga'amne jira. Kanaaf fakkeenyaaf namni tokko dhukkuba dugdaa qaba
qabatee gara mana yaalaa yeroo deemu yeroo sakattaamni adda addaa godhamuu fi MRI ta'uu danda'a raajiin gosa raajii MRI kan jedhamu ta'uu danda'a achirratti yeroo ilaalamu diiskiin sun iddoo ta'e tokko irratti mucucaatii arguu dandeenya. Egaa hojiin jalqabaa kan ta'u dhukkuba sana irratti kan geessise diiskii sanadha. Diiskiin kun waan mucucaatee fi dhukkuba kana fiddeessa jedhu correlation yookiin immoo wal simsiisanii mallattoo inni agarsiisu faana kana konfirmi godhachuu yookiin adda baafachuun barbaachisa. Egaa kan ta'u ta'ee diiskittii sanadha kan dhukkuba sana nama sana dhukkuba sanaaf saaxilame jenne yoo adda baasne yoo assume goone haala kanaan yoo assume goone maal goonuudha. Inni jalqabaa yaaliin kun yaalii opereeshinii ala ta'eef yookiin conservative management kan jennuuf yaalii dirqama opereeshinii barbaachisu ta'uu danda'a. Kanaafuu nam tokko diisk prolapse yookiin immoo diiskiin sun mucucaatee narvii isaa irratti dhiibbaa uumee dhukkuba dugdaaf miila afaan wal qabatee fidee yoo gara keenyaa dhufe jalqaba maal goona opereeshiniin ala yaalla. Opereeshiniin ala maalii yaalla yoo jenne qoricha antipeenii kennu inni kaan immoo sochii qaamaa gochuu sochii qaamaa kanarratti tokko sochii qaamaa fooyyessuudha. Haala ciisichaa fooyyessuudha inni kaan immoo sochii qaamaa hojjechuudha. Inni gara biraa immoo barnoota kennuudha. Education baay'ee barbaachisa. Education therapy yookiin barnoota kennu egaa biyyoota guddatan keessatti back school kan jedhamullee jira. Namni dhukkubbii dugdaa yeroo qabaatan gara mana barumsaatti ergamu. Back school yeroo deeman maal baratu achi tokkoffaa dhukkubni kun baay'inaan kan fayyu ta'uu isaa hin baratu. Lammaffaa immoo sochii qaamaa akkamii gaggeessuu akka qabanillee sanarratti ilaalu. Because lakkoofsa baay'ee guddaa miliyoona 13 kan ta'anidha waggaatti gara mana yaalaa kan deeman Ameerikaa keessatti daataan Ameerikaan agarsiisu. Gara nama miliyoona 300 qabu baay'inaan isaa olii in fact miliyoona 13 dhukkubii dugdaa kan deeman. Sababii dhukkubii dugdaa kanaan faana wal qabate jechaadha. Inni guddaan rakkina inni fidu garuu productive loss yookiin immoo diinagdee irratti gara miliyoona 28 biliyoona 28 kan ta'e product economy loss waan akkasii fida jedhamee waa yaadamuuf back school irraa iddootti wanta san waa'ee dhukkuba dugdaa kana barsiisan because sick leave eeyyamni hojiirraa hafan common cold itti aanee inni lammaffaan back painidha. Kanaafuu xiyyeeffannaa guddaa wanta kennamuudha. Kanaafuu yaalii barsiisuu waa'ee dhukkuba dugdaa barsiisuun gosa yaalii isaa keessaa isa tokkodha jechuudha. Kanaafuu nam tokko gaa diiskiin isaa mucucaatee dhufee dhukkuba dugdaa qabaatee miillis akkasuma dhukkubsatee gara keenyaa yeroo dhufu torban 4 hanga torban 6 kan ta'u keessatti qorichaa fi sochii qaamaa fooyyessuu haala ciisichaa barsiisuu akkamittillee meeshaa adda addaa qabatee ol ka'uu akka danda'u maal gochuu akka qabu irratti xiyyeeffannee gara torban 4 hanga torbee 6 kan ta'u yaalla jechaadha. Egaa haga torbee 6 maaksimamii kenninee yoo baay'ee haga 6 lamaa kenninee yoo fooyyee hin qabu ta'e opereeshinii yookiin immoo baqaqsanii wal'aanutti deemamaa. Haala kanatti maal gosti opereeshinii isaa specifically haala kondiishinii diiskiin sun keessa jiru irratti murtaa'a. Walii gala garuu diiskii san bakka sana baasuu irratti kan xiyyeeffatu ta'a jechuudha. Yeroo qorichaan yaallaa torban 4 torban 6 jennee yaallu rakkinni biraa yeroo hillaan jiraachuu dhabuu isaa mirkaneeffachuun barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni sun paralizisii qabaachuu dhabuu miilli isaa laafuu dhabuu fincaan qabachuu dadhabuu sagaraa qabachuu bobbaa isa jedhamu kan qabachuu dadhabuu wannoonni kun yoo jiraatan garuu wanta yeroo kennamu miti. Sa'aatii muraasa keessatti yoo baay'ate sa'aatii 6 isaa gidduu keessatti opereeshiniin ta'ee dhiibbaan narvii sanarra jiru ka'uu qaba jechuudha. Kun jiru taanaan garuu dhukkuba dugdee qofaa fi kan miillatti kan deemu qofaa taanaan qorichaa fi sochii adda addaa akkasumas barnoota education therapy kennuudhaan hanga torban 6 kennuufii dandeenya. Yoo immoo dhukkubni dugdaa kana warra kan ta'e fakkeenyaaf yoo kaansarii ta'e yoo infekshinii ta'e yoo cabisa ta'e akka babbaa isaatti akka mataa isaatti akkatti yaalamu karaa mataa isaa qaba jechuudha. Waan nu dhaggeeffachaa jirtaniif galata guddaa qabdu barumsa guddaa argachaa jirtu jedheen abdii guddaa qaba. Mee dooktar halaalumee akkatti namni ciisuu qabuu fi akkasumas immoo ispoortii piikcharii irraa qabna waan ta'eef halaalu. Egaa inni baay'ee barbaachisaa ta'e egaa sochii qaamaa fooyyessuu yookiin immoo sochii qaamaa akkamiidha namni sun gochuu kan qabu isa jedhu irratti xiyyeeffata. Egaa kun yeroo baay'ee fiiziyooteraapistii faana yookiin immoo ogeessota fiiziyooteraappii faana wal dubbisuudhaan wal faana haasa'uudhaan wanta godhamudha. Inni duraa egaa xiyyeeffannoo kennamuu kan qabu namuu kan of gaafachuu qabu haalli ciisicha koo maal fakkaataa isa jedhudha. Kun isa silaa nuti irratti mari'achaa ture yookiin immoo dogoggoruu lafee kan jedhudha.
akka argitan alignment isaa yookiin straight ta'ee eegeetu kan inni jiru. Sirriitti qajeelee jira jechuudha. Qajeelee jira. Kuni haalatti ciisan normal haala kanaan ciisamuu kan qabudha. Egaa isatti aanu yoo ilaalle kan akkas normaal isa godhee maaliif normaal ta'e inni tokko egaa dogongora salammataa yoo ilaalu boraatii isaan fayyadamanidha. Boraatii tokko oliif isaa olii dirqama ta'e malee boraatii ol kaasanii baay'ee fayyadamuun lafeen dugdaa kun yookiin immoo lafeen dugugguruu. Inni kun akka inni ol ka'u godheeti. Akka inni ol ka'u godhee ni jallisa narvoota asiin ba'an kanarratti dhiibbaa uumaa jechaadha. Maaliif ulaa sana waan dhiphisuuf. Kanaafuu boraatiin nuti fayyadamu qaama keenya faana kan wal sime morma keenya kan hin jallisne ta'uu qaba. Namoota tokko immoo gayoo boraatii miila ofii gidduullee kaawwachuun akka baalaansii isaa qabaatu ni gargaara jechuudha. Kanaafuu yeroo ciisnu inni tokkoffaan xiyyeeffachuu kan qabnu boraatii nuti fayyadamnu irrattidha. Boraatii nuti fayyadamnu tokko ta'uu qaba. Qaama keenya faana wal simuu qaba. Haala kanaatiin ta'uu kan qabu. Nam tokko gaa fedhiin ciisa tokko dalga ciisuu jaallata. Tokko garaan ciisuu jaallata. Tokko dugdaan ciisuu jaallata. Kun egaa namoota dalga ciisuu jaallataniif yeroo dalga ciisan haala kanaan ciisuu qabanidha. Namoonni haala kanaan yookiin immoo slide sleeper haala kanaan dalga ciisan isa dura ilaallifaan wal fakkaata. Tiraasii of gidduu miila gidduu kaawwachuun yookiin immoo boraatii miila gidduu kaawwachuun hin gargaara jechaadha. Akka inni wal simu, akka inni baalaansii isaa eegu, akka inni waal ta'u gargaara. Namoonni tokko immoo dugdaan ciisuu jaallatu. Namoonni dugdaan ciisuu jaallatan maal gochuu qabu? Boraatiin isaanii akkuma sila jira xiqqoo ta'uu danda'a. Inni kaan immoo boraatii miila jala yookiin immoo jilba isaanii jala kaawwachuu kuni dhiibbaa dugda irratti qabu yookiin hir'isaaf yookiin immoo stretchii narviin garmalee stretch ta'uu dhiisuu isaa gargaara. Kanaaf gargaara jechuudha. Kanaafuu boraatii miila gidduu kaawwatanii ciisuu danda'u jechaadha. Namoonni garaadhaa ol ciisuu jaallataniif immoo tiraasii lafee mo'oo gidduu yookiin immoo garaa jala kaawwachuun isa gahe. Garaadhaan gaafa ciisan garaa jala tiraasii kaawwatanii mo'oo jala kaawwatanii alignment yookiin immoo akka inni waal ta'e akka haala uumama isaa eeggatee lafeen dugugguruu keenya akka taa'u gargaara jechuudha. Kanaaf kun barbaachisaadha. Kana ni jalqabaa gaa haala kan akka fooyyessan gorsa kennuudha yookiin immoo itti agarsiisuudha. Inni lammaffaa sochii qaamaati. Sochiin qaamaa baay'ee barbaachisaa garuu takka namni yeroo jalqaba dhufu dhukkubbii garmalee cimaa qabatee dhufuu danda'a. Miillumaan illee deemee waa hojjechuun ulfaatuu ni danda'a. Kun inni hubatama. Kanaafuu guyyaa 2 haga 3 kan ta'u bed rest akka godhan yookiin immoo sireerra akka ciisan eeyyamuun ni danda'ama. Egaa kun teoreetikaalii maaliif kennama? Yeroo baay'ee namni yeroo dhaabbatu dhiibbaan diiskii isaa irratti godhamu hin cima xiqqoo ol ka'a yookiin jedhamee waan yaadamuuf bed rest yookiin immoo itoo ciisanii haga guyyaa 3tti maaksimum baay'ate kun ni eeyyamamaa jechuudha. Garuu guyyaa 3 darba taanaan dhiibbaa isaatu irra caala. Tokkoffaa recovery time namoonni akka irraan dandamanne yeroo dheeraatti kenna. Buusaan namootaa sanaallee akka jabaatee akka inni sochoone gara fayyummaa isaaniitti akka dafanii dhufne ni ittisaa jechaadha. Kanaafuu guyyaa 3 wanta akkasii laachuu dandeenya. Sana booda guyyaa 3 booda sochii qaama akka isaan godhan gorsina. Egaa sochii qaama yeroo isaan godhan sochii qaama ulfaataa kan ta'e hojjechuu hin danda'an. Low stress aerobic exercise kan jedhamu. Aerobic exercise salphoo ta'an. Ammas dugda keenya irratti dhiibbaa addaa fiduun dhiibbaa addaa kan hin finne 7 lamaaf. Kun egaa maal ta'uu danda'a? Baayisikilii fayyadamuu ta'uu danda'a. Namoota magaala keessa jiraatan saayikilii qabanii fi namoota immoo bishaan daakuu danda'aniif bishaan daakuu danda'u. Bishaan akka daakan gochuudha. Namoota immoo kana gochuu hin dandeenye at least walk akka godhan. Akka miillaan adeemsa miillaa godhan 7 lamaaf wanta akkasii ajajamaa jechuudha. Egaa 7 lamaaf ji'a tokko booda yeroo dandamachaa dhufan lafee maashaa dugda keenyaaf garaa keenyaa kan jabeessuu danda'an trunk muscle strengthening exercise kan jedhan afaan Ingiliffaatiin warra sanarratti advice godhamu jechuudha. Egaa kana exercise kan yookiin sochii qaamaa kan yeroo jalqaban yeroo jalqabaaf baay'ee dhukkubni isaa cimuu danda'a. Painful ta'uu danda'a. Kanaafuu suuta dhukkoo sana dandamachaa hojii sana itti fufuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf kuni lafee maashaa dugdaa jabeessuuf kan gargaaran keessaa garaadhaan gad ciisanii ka'uu moorotoo viidiyoon isaa ilaalamee irra tajaajila garuu akka fakkeenyaatti akka fudhatamuuf eksersaayisii yookiin immoo sochii qaama akkasii fa'aa hojjechuun barbaachisaa ta'e. Kunillee garaadhaan ciisanii miillaaf harka ofii ol qabu yookiin immoo extend godhuudhaan wanta hojjetamudha. Garaadhaan ciisanii miillaa fi harka akkasitti ol qabuudha. Akkasitti ol qabuudha. Irra deddeebiitiin sochii qaama akkasii hojjechuun barbaachisaa. Egaa sochii qaama akkasii yeroo hojjetamu fiiziyooteraapistii yookiin immoo ogeessa kana irratti hojjetan mariisisanii ispeesifikaalii haala akkamiin hojjechuu akka qaban gorsa fudhachuu qabu jechuudha. Kunis egaa ciisanii
dalgadhaa kan ciisteettu gara bitaaf gara mirgaatti dugda kana sochoosuuf tajaajila akka inni jabeenya qabaatu godhaa jechaadha. Kunis egaa gosa sochii qaamaa keessaa isa tokkodha. Garaadhaan ciisanii lafaan harkaan lafa qabatanii ol ka'uu deebi'uu kunillee kun idduma hojiitti idduma taa'anitti illee stretch gochuu socho'uu pooscherii isaanii akka inni dhaabbatee hin turre ni gargaara jechaadha. Kunis egaa gosa ispoortii iddoo tokkotti kan baay'ee isaa qabatedha. Inni haalatti socho'aa jirutu argaa jirra. Harkaaf jilbaa fi harkaan lafa qabatee duubaa fuulduratti jechaa jira. Kunis immoo akkasuma miila tokkoof harka tokko qabee yeroo murtaa'aaf turuu alternaatiivili lamaan isaa jijjiira dabareedhaan gochuudha. Kunis immoo lafa ciisirraa ol ka'uu dugda isaa akka hiixachuu isa sila qobaatti ilaalle kana fakkaatu. Kun immoo gara dugdaan ciisanii miilaan ol ka'uu yookiin immoo teessumaan ol ka'uu. Ol ka'aa deebi'u kunillee lafeen dugdaa yookiin immoo maashaaleen dugdaa akka jabaatan kan giraallee akka jabaatan ni gargaaru jechaadha. Kun egaa sleeping position yookiin immoo haala ciisichaa sila jennedha. Akkuma asirratti argamu boraatiinsaa qaama isaa faana kan wal simeedha tokkodha. Akkasumas immoo miila isaa gidduu boraatii gara biraa kaawwateera. Haala kanaan ciisuunsaa dhiibbaa dugda isaa irratti qabu inni hir'isaa jechuudha. Yeroo hunda akkasitti ciisuu baannullee nam tokko dhukkubbii dugdaa yeroo qabaatu haala akkasiitiin ciisee of yaaluuf tattaaffii gochuun baay'ee barbaachisaadha. Namoota dugdaan ciisan immoo kun boraatiin jilba isaa duuba gidduu kaawwatee haala kanaan ciisuun furmaata ta'uu ni danda'a. Egaa suurri kun maal agarsiisa? Namni yeroo boraatii kaawwatee fi toon kaawwatiin yeroo ciisu garaagarummaa agarsiisu. Inni diimaan kun maal agarsiisa? Dhukkubni akka itti dhaga'amaa jiru nama sanarratti argisiisuu danda'a. Agarsiisa kun garuu yeroo boraatii miila isaa jala gaafa jiru jechuudha. Yeroo jiru garuu hin hir'isaa fi dhukkubbiin sun jechuudha. Kanaafuu akkas godhanii of yaaluun baay'ee barbaachisaadha. Ulfaadhu Dooktar Noori. Egaan Dooktar baay'ee guddaa si galateeffannaa waa'ee dhukkubbii dugdaa saayinsii isaas akkasumas immoo akkamittiin ofirraa akka ittisnuu fi akkamitti of akka yaallu nu ibsitee jirta. Dhuma irratti waa'ee koronaas ilaallatee akkasumas waa'ee dhukkubbii dugdaa irratti ergaa daawwattoota keenyaaf qabdu yoo jiraate achumaan dhaamsa dhaamnee sagantaa keenya asirratti goolabna. Tolee galatoomee abdii egaa waa'ee koronaa ilaallisee kan ammas irra deebi'ee hawaasa keenya uummata keenya akeekkachiisuu barbaadu of eeggannoo irratti nuffuu hin qabu. Yeroo itti of eeggannoon daran cimee godhamuu qabu ammadha. Maaliif lakkoofsa dabaluu qofa otoo hin ta'in namoota akkamitti qabamanii isa jedhanis yeroo ilaallu hawaasa keessaati namoota biyya alaa hin deemne namoota nama dhukkubsate faana kontaaktii hin qabnetu haala kanaan hubamaa jira. Kanaafuu yeroo baay'ee sodaachisaa irra jirra. Yeroo itti of eeggannoon keenya daran isa duraa caalaa cimee itti fufuu qabudha. Kan akkasitti hubannee gaariidha. Inni kaan egaa dhibee dugdaa faana wal qabate yookiin dhukkubbii dugdaa faana wal qabate wanti jiru kuni dhukkuba namoota baay'ee irratti argamudha. Akkuma jenne parsantii guddaadha. Namni dhukkuba dugdaan yeroo ta'etti kan hin miidhamne hin jiru. Baay'een isaa immoo ofii isaa kan fooyya'u kan fayyu ta'uu beekuun hin barbaachisa. Baay'eetti dhiphachuun hin barbaachisu. Kana jechuun garuu ogeessa fayyaa gorsa ogeessa fayyaa ni barbaachisa. Mana yaalaa deemuun ni barbaachisa. Sababa dhukkubbii kanaa adda baasanii beekuun ni barbaachisa. Sababni jalqabaa kan ta'uu qabu maaliif na dhukkubee dugda koos jedhuuf nama of gaafachuu qaba. Deebisa argachuufis gara mana yaalaa deemuun barbaachisaa. Egaa yoommoo diiskii ta'e akka inni dhukkuba sanaa yoo diiskii ta'e tokkoffaa haala ciisichaa isaa fooyyessuu sochii qaamaa akkamii gochuu qabu fiiziyootiraapistii faana mari'achuu ogeessa fayyaa faana mari'achuu sanarratti xiyyeeffannoo gochuu antipeenii qoricha kennamuuf haalaan yeroo dhukkuba qofaa otoo hin ta'in yeroo ajjameefitti haalaan fudhachuun barbaachisaa. Haala kanaan dugda keenya yookiin immoo dhibee dhukkubbii dugda kana yaaluun ni danda'ama jechuun galatoomii abdii. Yuunivarsiitii Finfinneetti barataa ispeeshaalistii baqaqsanii yaaluu kan sammuu fi kan ispaayinaal koordii Dooktar Mootii guddaan si galateeffadha. Yeroo biraa immoo dhukkuboota biraa irratti akka dubbannu abdii guddaan qaba. Waan asitti argamteef maqaa daawwattoota keenyaan guddaan si galateeffadha. Ulfaadhu. Isinis galatooma. Egaan daawwattoota keenya turtii keenya har'aa asuma irratti goolabna. Torban waa'ee fayyaa keenyaa sagantaa biraan haga wal arginutti gaaffii kamuu yoo qabaattan 724 irratti bilbiluu dandeessu. Hakiimonni keessan gorsa isinii kennuudhaaf isin eegu. Hanga torbaniitu nagaatti.